Viidiyoo gaddaa fi dhiigaan kanan cuubame gallakkisee sirri facciise akkasuma madaamiin kumanan jirtu mootu mana yaala nageesse yennaan didde jedhee baay'een keessa rifattanii yaala argatte moo nirgannettanii na gaafattanii madaamiin koalaa gaafa dhuftee dhiiga san silkii irratti argitu maallaan jettee mana marfee nageessan moo nan geessine gaaffi keessan hunda keessan isiniif hin deebisa. Akkasumallee mana jijjiirra dhumma na jijjiiruudhaaf iyyaallee lubbuu kee baraari namoota baay'ee gorsanaa gorsitanii galatuma maatii dhugaan miidiyaa warroonni dhiphattan warroonni na gorsitan warroonni du'aayii naa gootan marti keessan guddaa tokko ulfaadha hedduu tokko sin jaaladha sintu asiin na ga'e nana taasise warroon laayik gochaa koomentii yaada naa barreessaa na gorsaa sin na geessan ulfaadha siniin jedha oromiyaa irraa naa bilbilame. Gadda keessaa na baasanii haala kanaan na kolfalsiisaa turanii nama baay'eetti dhiyaadhuu fi fuula koo irraa ilaalanii nama gadda koo beekanidha. Baay'ee tokkoon gammadee madaamiin kiyyaa gaafan burcuqqoo irra ejjadhee qaamni koo bakka afurii bakka nan murame garuu ejjechuudhaan baay'ee tokko ulfaata. Guyyaa tokkoo fi halkan tokko osoon socho'iin bakka tokko taa'ee. Guyyaan tokko doon hojjettiin oolee suni madaamii kootiif ba'aa guddaa ture. Iji isaan diimataa gaafa hojii hojjechuu dadhabdanii teessanii guyyaan tokko chaalenjii jabaa isheedhaaf ta'e madaamii kootii fi ala ooltee gaafa dhuftu anallee miti hadiyyaatu jira. Mana keenya dhuftee kan na argite hadiyyaa wayii ishiitti mee waan sana hundayyuu kan ishiitti agarsiise isheedha. Baay'ee tokko rifatte dhugaa dubbachuudhaaf. Viidiyoo sana immoo YouTube irratti gallakkisuudhaaf of hin waraabne. Yoo hin boo'u akkasitti dhiiga koo yoo argitu mucayyoo waan rifattee waraabdee eega waraabame silkii koo keessatti argee immoo dhaloota rakkatanii akkas ta'an baay'ee isaanii irratti waanan hojjechaa jiruu fi gadda namaa qofa agarsiisoo doon taane mana ani keessa jirus maaltu akka jiru akka argitaniif balaan tasaa maal akka namarratti fiduu akka hubattaniifani harkuma koon lafatti darbadhee garuu. Dogoggoraanan irree jedhe miidhaa san hunda narraan geessise. Egaa yaada barruu jala bakkaaf waraannamuu jechuun xiqqaa miti. Garuu immoo rabbinni manaa nu baase waan hunda keessatti nu eega nutis ka waan ta'eef har'allee nagaa kootidha. Madaamiin kiyya gaafa dhuftee dhiiga kosanii barruu kosan jala fooxaa narraa eegtee gaafa laaltu baay'ee tokko rifatte. Akka deebii silkiidhaan naa deebiste sanaa miti. Mana hakimaa hin geessina moo hin geessinu jedhaniillee yaadne baay'ee tokko rifatan dhugaa dubbachuudhaaf waan xiqqaa miti. YouTube irratti gallakkisuu waan danda'amnee fi xiqqeesse kanan gallakkise jechuudha. Sababni isaa seeraan ala dhiigaa agarsiisuun. Osoo zim jedhee kaasee haasa'e baay'een keessa namantan soba YouTube birrii argachuudhaaf kan jettanillee jiraachuu dandeessanii. Biyya keessanii baatanii maaliif nutti boossan kan jedhelle jira. Hundi keenya maaliif akka baane ni beekna. Garuu immoo jireenya jiraannu keessatti dogoggorri hin jira. Dogoggora keenya sanarraa immoo hin baranna. Osoo yaadiin jireenya keenya irratti kan raawwatus immoo hin jira jechuudha. Kanaafi madaamiin kiyya alaa dhuftee mana hakimaa nageessanii egaa kanaan dura siniin jedheen jira. Mee warroonni dandeessanii hirrina dhiigaatiif hirrina dhiigaan qabdu naan jedhanii. Dhiiga maaltu namaaf dabala baay'een keessanii wanta jireenya keessan keessatti si mudate jireenya keessan keessatti immoo irraa fayyitan ani dhiigan qabdu naan jedhan jechuudha. Eeggaddallee dhiigni koo waan baay'ee na yaa'ee jiruu fi durallee dhiigan qabdu waan naan jedhanii fi boqochuu qabdi naan jedhan. Har'a barruudhaan ejjechaatiin hojjechaatii oole jechuudha dhaabbadde. Gara kaaniin na dhukkuba waan ta'eef caafiidhaan jechuudha. Daqiiqaadhaaf illee guyyaa takka waan inni odoon hojjetiin oolee fi madaamiin kooja diimatee jira. Warroonni hirrina dhiigaa godhatanii irraa fayyitanii namoonni baay'ee timaatimii wantoota garaagaraa kanaan jedhanii jiranii fayyadameen jira. Haala fayyadama kootu sirrii miti ta'ee kanumaan fudhadhutu qaama kootiif ta'uu dide ta'ee hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf maaliif akka hirrina dhiigaa qabda naan jedhan hin beeku naaf hin galle maalirraa dhufaa akkamitti sirraa fayyuun danda'ama kiniini naa kennanii yeroodhaaf mana hakimaa san keessatti bulukoosii naaf
bulukosi lama naik dan jauh curah dengan gada gawal luka kia daku iran iga kap dinanjar ani garumu iran iga kap dinanajar ani male ingi kalali kan anak kita 6 minit dengan dua malai jauh anu kanan rifat ibai kanan boy kanaf marti kesanu akka manti kesanit dua inaf kota garumu mana kima awanan nak ejurufi lungni kia na ukesi sana ukubu male awanin kabu jauh Afanin kabu, eka gugugutti jala. Sebab nisa namni kimi kabu, madan sadafi fayuf jala ni. Namni kimi kabni mudafi fayya jala. Nuga kisya sana lukuba male, afan sa afanin kabu jucura. Afan uliti gugugge jala, fal fayuran jala galata rabbi. Warun duwain agotan galatum ar asa asa unufi asa ki. Warun najalatani nagifatani, warun najalatani mu nagifatani. Turtina wajin turtani fi galatuma. Me na barreessa yaada kana hunduma keessattiyu of eeggannoo taasisuun baay'ee bareeda. Of eeggannoon baay'ee bareeda dhala namaatiif. Lakkila bu'aati tiktokii kanarra waan asi dhabanee. Hai naan jokkoo laayi lubbuu. Ana laarii kan ijoollee turuwaati jaalallee hin jirne hin fire. Yeroo wajjin hin taphannu yeroo namni maska isaa jibbe hin jiru. Wala ni tu macam, yang orang macam orang yang buat kalau setengah itu orang macam setengah nak kurus, setengah nak boleh kan? Gua orang begitu macam, yang orang sitt yang muat sena beres, sama sena teraga. Malif itu, malif garusa mabar baru ketin magam berituh. Lubu. Lari me borcu kau tidur apa? Daratin kau lari me daratin kau. Siapa dah kira sa? Borcu ingat apa dia kas? Tu, aku tidak jadi bukan nak kena. Aku semua dah melalui ugarati. Nih. Amma lari apa borcu alat apa borcu lari? Mana nasi borcu jual tarik amma lari di. Di lain kau elam jantan ni amaroso. Eh? Di dunia kan ada banyak tiktok kan orang amma kan kebarin. Kamu ni mau apa tu lari? Punya sahaja tu, ane. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.